Namni tokkichummaa Rabbii qabu maal dhaba? Waan uumameef beeka, waan jiraatuuf qaba. Milkii irraa boriif argachuuf taaba. Rabbiif jecha argate, Rabbiif jecha dhabaa, isaaf jecha jaallata, isaaf jecha jibba. Ardii Rabbii rakkii diriirsuuf taaba. Inni kophaan jiru obboleewwan qaba, obbolummaan diinii bu'uurri isaa jabaadha. Rabbiin tokkichoomsu irratti harka wal qaban. Ruuhiin Rabbiif jecha gamtoome wayyabaa, dureessi qabaataan sooressi jajjabaan. Hiyyeessi waan qabne da'iifni dadhabaan gurmuu waliif ta'ee gamtoomee dannabaa. Wal qabee wal qabee diini isaa ol qabaa. Tumsa Rabbii qabaa ofiif wal qabannaan yaa mootii olaanaa. Galanni kan Rabbii gooftaa khalqe namaa nuuf ergee ergamaa gara laafaa namaa. مع المؤمنين رأفة ورحمة محمد نبينا أشرف الكرماء صلوات ربي وسلم تسليما. محمد نبينا أشرف الكرماء صلوات ربي وسلم تسليما عدد مخلوقا في الأرض والسماء.